أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يجون هذا في أبايا والوالدات يجون هذا لين جمّة يرضعن يجون أوتي ثانية أولادهن المان ثانية أوتي ثانية يرضعن يجون مطلوب منهن الإرضاع جيشودا إذا نرابر بعد ماذا خوسسون أولادهن ilmaan saanii luysisuun jechuudha. Ilmaan saanii hoosisuun irraa barbaachisaadha. Howleeni kaamileeni waggaa lama guutuuya. Liman araada jechuun nama fedheef ayyuutimma radaata jechuun hoosisaa guuttachiisuu nama fedheefiya. Ilma ofiitiif guuttachiisuu nama barbaadeefiya. Saniifuu waggaa lama haa ta'u jechuun dirqama odoon ta'in amrii irshaadhaatii jechuudha. Itti qaceelchu jira malee dirqama kennutti hin jiru jechuudha rabbiin. Maalirraa beeknee liman araada je nama fedheefi ayyuutimma jechuun guuttachiifachuu nama barbaadeefiya. Arradaata jechuun hoosisaa yookiin luusisaa guuttachiifachuu nama barbaadeefiya. Waalal mawluudi lahu jechuun abbaa ilmoo irratti dirqama. Rizqoonna jechuun haadholee nyaachisuuyya. Wakiswatoonna jechuun isaan uffisuunis dirqama je. Bilmaaruuf jechuun akka beekametti akka aadaa biyya saniitti jechuudha. Liyunfiq zuu sa'atin min sa'atii jechuuf deema jechuudha. Namni qabeenya qabu qabeenya isaarraa kennatu jechuudha. Waman qudira alayhi rizqu falyunfiq mimmaa ataahu Allahu. Namni rizqii rabbiitti xiqqaate jechuudha. Hawaati qofa qabu kita dandeettii isaa sanirraa kennatu jechuuf deemaaya. Bilmaaruuf jechuun akka beekametti akka silaa qabaataa warra biyyaatti kennutti jechuudha warra isaarratti. Yoo hiyyeessa ta'e maatis akka hiyyeesse warra isaarra kennu sanirratti haatti kennu jechuuf deema. Amma walumaa galattuu maal jechuuf deemame abbaa ilmoo irratti masruufni haadha mana isaanii jechuudha. Masruufni haadha ilmoo sanii dirqamaa jechuudha. Akkasuma maatis uffanni isaaniitiif dirqama. Laa tukallafu hin dirqamtu nafsuun lubbuun hin dirqamtu illaa wusaahaa dandeettii siidhaatti malee. Rabbii wooma isiin dandeettutti malee waan isiin hin dandeenyetti hin dirquu jechuun lubbuu takka. Saniifuu hiyyeessaan akkuma qabaataadhaatti kenni jechuun sirriidhaa miti jechuudha. Laatu daarra jechuun hin dararamtu waalidatun haati hin dararamtu biwaladiya. Ilmoo siidhaatti kophaa dararamuun qabdu walaa mawluudun lahu abbaanis dararamuun qabu. Biwaladii jechuun ilmoodhatti kophaa dararamuun qabu jechuudha. Saniifuu maal ta'uu qaban isaan lachuu gamaa gamanaan hidha dandeettii fiitiin ilmoo isaanii guddisuu qaban malee guddisaan ilmoodha abbaa qofa irratti hin jennu. Akkasuma maasis haadha qofa irratti hin jennu isaan lachuu jidduu ta'uu qabdi. Duubamma kun yoo haadha abbaan jiraatanii kana haasa'uu dandeenya. Yoo haadha abbaan hin jiraatin maal godhuu dandeenya dhiiroo. Waalal waarisi jeekunoo rabbiin waalal waarisi jechuun nama isaan dhaaluu irratti maasis mislu zaalika fakkaataa waan haadha abbaarra jiru ni jira. Haadha abbaarratti wanni jiru sun warra maasis isaan kana dhaaluu irratti dirqama jechuudha. Yoo fakkeenyaaf abbaan ilmoodhaan jiraatin nama abbaa san dhaaluutiitu bakka abbaa dhaabbataa jechuudha. Yoo haatinis hin jiraatin ammaatiin nama haadha sana dhaaluutiitu bakkuma haadhaa san dhaabbata jechuudha. Al-khaalatu bimanzilatil ummi jammaadiituma keessattuu haboon obboleettiin haadhaa inumaa sadarkumaadhaatti jirte isiidhaatiitu bakka sii bu'a jayya. Fayina raadaa jechuun yoo fedhan ammoo fisaalan guusisuu hodhaa san irraa dhaabuu yoo barbaadan anta raadiin minumaa jechuun jaalala isaan lamaaniitiin yoo barbaadayya. Haadha abbaan jaalatanii ilmoo teenya tana gahee fi luusisaa yookiin hodhaan har'aa dhaabbattu jechuu yoo barbaadan watashaawuriin jechuun wal mariidhaan yoo barbaadan falaa junaaha alayhimaa isaan lamaa irratti diliin hin jiru.
cinqiin hin jiru maa tanaa jecha diliin biraa ta jirtu hin jirtu wal mari'achuu qaban ammooya duuba reemma fakkeenyaaf wal waalidaatu yurdi'inaa haasa'imma rabbiin jalqaba duraan maal haasa'u jira warra walii kee dubbachuu jirra jechuudha saniifuu eega walii kan booda ilmoo isaanii tana isaan lachuutu garagaratti yaaduu qabanii jechuudha mooni deemuuf eeguma hiikan booda isiin ilmoo abbaarra darbitee deemu odoon ta'in abbaanis ammaasii haadhuma qofarra darbee firraa dhiisu odoon ta'in guddisaan ilmoo tanaa isaan lamaan jidduu jirtii jechuun mooni rabbiin tana fideef وإن أردتم جتشو يو بربا يو فيتن أن تسترضعوا أولادكم المان كيسا نما برالو يسفتشو يو فيتايا نمني برانو قدسو يو بربادن أما سيسيا فلا جناح عليكم جتشو نسنرت دلين انجرو إذا سلمتم جتشو يرو خنتن ما أتيتم وان سلا خنتن عداف خنتن سيا بالمعروف جتشون أكا آدب بكمت جتشو سنيفو نمني بكها آبو إيه جتشو nama ilmootana isinii guddisu yoo hirkattan ujuraatti kennuu qabdanii jechuuf deema rabbiin idaa sallamtum jechuun yoo kennitan umaa cinqiin hin jiru maa aateetum waan silaa kennitan bilmaaruuf jechuun akka beekametti akka aadaa biyyaatitti yoo kennitaniif jechuudha wattaqullaa ammoo rabbi sodaadhaa jaa fakkeenyaaf amma haadhanaatiitu guddifata jettu faa dirqiin irraa fuutanii nama biraatti dabarsinaadhaa jee واتقوا الله رب سودادا ilmoo isin jala boochummaatiis firraa darbitanii biraan deeminaadha wattaqullah jaruma cufaa sodatti ajaju jireechum maga wattaqullah rabbi sodaadha yaa nama ilmoo isinii guddisu miidhuun barbaadinaadha jechu cufaa uf keessa qabdiya wa'lamuu beeka anna allah bima ta'maluna basir rabbi waan isin hojjettan ni arka galata isinii galchaaya amma saniifu ilmoon takka hoggaanii filuu isifamtu hankam takka harma haadhaa luuguu qabdi yoo kan baqa maximum yoo guddate woggaa lama jechuudha woggaa lama kuni dirqamaa miti jechuudha filannaa haadha abbaatii wal marii haadha abbaatii yoo taate woggaa lama ta'uu dandeessi jechuudha duuba wahamluhu wa fisaaluhu 30 shahran jaa bakka biraatti wahamluhu jechuun isa gara baachuu fi وفصاله جتون غوسيسان إسا هرمرا قابونيسي 30 شهرا جتون جئا صدومي جا جتودا أسيت مفكينيا فوقال لما جئا ميكا تامي وقال لما جئا ميكا دي دمي في أفور جتودا خاتشي نمو صدومي جي كنما أسيت جئا دي دمي في أفور جي جتودا جئا جاهدانو هنكس لا إلهاتي غربات سن اتلقاوي وحمله جي نمانو سنيفو ما إرتقان hanqi ilmoon garaa haadhaa teesseetti dhalachuu dandeessu itti daamuu dandeessu baatii jahaa jechuuf deema janasirraa ulamaa'onni waan kana fudhatanii jechuudha saniifuu wanni kun istinbaaxa cimaadhaa ja'an himmaa sirratti ayata kanaa fi ayata san wal bira fidii ji'a 30 jeesun amma ji'a jahaatiitu irraa olafee jechumma waggaa lamarraa ji'a jahaatiitu olafe jechumma jiini jaan sun hanqa isiin garaa keessa teessu sanii saniifuu maydaanuu baatii jaha itti dhalachuu ilmoon ni dandeessi daamuu ni dandeessi jechuuf deema eeywa eeywa waggaa lama nuun guutuu kana jechuun amma maaliree ayata kanaaf isa wal bira finnee jechuma waggaa lama ta'uunis dirqamaa miti kuni fedhii isaanii jala deemu jira jechuudha waamlu wa fisaalu 30 shahraniin ji'a 30 jechuun 30 guutuun kanaa wajjin akkamiin wal dhabe yoo jennu baatii da'umsaa saniitiitu itti lakkaawame hanqa silaa ilmoon garaa teesseetti daamtu saniitiitu itti lakkaawame baatii jaansan itti finne jechuudha achi ol yoo kutteessumaatiin barkun والذين يتوفون يجوا والردوان منكم جتون سنرا والردوان اسم مسلم توترا والردوان ويذرون خديثا أزواجا جتون آدم نساني خديثا أزواجا جتون ورساني خديثا برادوان يتربصن ورساني سناتتا أنيجي يتربصن جتون نونتين تندمير اين يدبو ديرو أزواجني سند بها جتودا هاتتاني بيرسون
بأنفسهن يجون خباساني هاتتاني 4 أشهر و10 باتي أفري في بلتي خدنا تتانيه هنكا إسان أزايا باتن دبته جم ربين هنكا إسان إدالك وچو دندن دبته جچودا تنما تا ألفي غران جربانا جچودا يوني في ألفي غرا جراته وديرو يو علمون جراته وأولات الأعمال أجلهن أن يضان حملهن ورّي ألفا غرا قبمو قاترون إساني ألفو مسان دهودا جچودا سنفو سنساني خنما رانتنا ورّئين يبانا دوبا 4 أشهر جچون باتي أفري في و10 جچون بلتي قرنات الثاني فإذا بلغنا وقاقين أجلهن كاترو ثاني سنوقافتة فلا جناح عليكم دلين سنرات تنجرتو يا أولياء ثاني جچودا أنا يخي في ثاني باني چما فلا جناح عليكم دلين سنرات تنجرتو إسني أولياء يخي نسفرا إسان سنيرات دلين انجرتو جچودا فيما فعلنا وانسان وجتن كيستي في أنفسنا قام ثانيتي بالمعروف أكا بيكمت جچودا سنيفو ما قل ليفتني بريفتني جراتو خيستي وما دلين سنرات انجرتو غرا خيسن ياسلالو جيجچو مربين سنيفو إسانن أبا من ثاني رادو يخون باتي أفري في بلتي خدان تتان جنة ودوم بريفن جچودا أزايا باتني جراتن إيغمو أنكنا في تنبودا أزايا سنفر راديساني يو بريفتني أكنا مني سالا اللتوف جيچيو طلفتن واتكركن ننجرو والله بما تعملون خبير ربي وانس وجتن نبيخيا أكا زايرة خيسن بيخوت خيسنيس بيخا لا فكرني أبيو جي سجلي سي غير قبل دي جي أما فكرنا بجي سجلي سين غير قبل دي يرو سيو نيجي أتاني أبا نبات جي غير تبوس إيجا دي تبودا مال ترجلاو أجلهن يدان حملهن جن متنا لا فخيني في بر ها فلا جناح عليكم إن يرد على أولياء النساء جچودا خير دبرتوتا سني جچوما خير إساني سنيتي تو إساني غو قبا إساني رت دبت جرم ربين أبا منا دوي مثلايس نمني برا خمتو أفي خيسيتي أسانومي خيسي تنتي سؤال نيوتي تو أفي فرسي بيشالله فتي أفي چوما nama isi laallatu ayya achi naqin teenya ta dhiiraa gana dubbachuu deemamma warra silaa qaadimu gana haasa'uu deemaa jechuudha option lafa kaayame yooni fedhiin teessan jiraattee je yes contraceptive fudhatanii akka ilmoon sun achi yoo godhan akkamii yawo ati maaluma fichemmoo amma ergamaan alayhi salaatu wassalaami tazawwajul waludal waduda je kadimi yeroo fuutanillee firraa laalaati haadha laaliin talafuudhi saniifoo tahortu tajaarsa jaalattu fuudhaa jemmaasis dubartoota jaarsan jaalanne odoon ta'in tajaarsa jaalattu feenaa maaliif jennaan fa inni mukaasirun bikumul anbiyaa je ani guyyaa qiyaamaa isiniin dhaadachuu ta'a saniifuu cifraa kiyya jala deemtota kiyya naa heddummeessaa jeenu dhaammate jechuma kana keessatti imma duubaree yoonii fi hanqa kanachi dheereessitan waggaa lama ilmoon tun arkamuu jidduu yoo waggaa lama jiraate umaatii mitii tajettu himu jira jechuma rabbiin kasimire kana keessatti ati imma akkaataan itti ilmoo ofirraa dhoorkan yoo ka jiraatu taate mee tajaraa dhiisi tabiraa yoo kan harkattu taate achi fageessuu ni dandeessa jechuudha mee gaafa ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaami as fuudhaniiti gabroota faa fuudhaa turan gabroota kana ilmoo irraa harkachuun barbaadan turan jedhe saabota maal godharree isii tana fuudhaniiti wal qunnamtii saalaa adeemsisanii bishaan isaanii kun hoggaa irraa buugee fuudhanii alatti gannaqan maaliif firee wanni kun
ilmoo irraa argachuun barbaadu abaduu waan dhiirti feetu saniin irraa fedha. Bakka sanitti maal jemma kuni gabroota keessatti kan dubbatame hadiisni. Bakka sani sharoonni maal ja'an yoo bilisa taate hookamee akkana godhuu ni danda'a jennaan bilisni mirga guutuu waan qabduuf wal marii isaan lamaaniiti yoo taate umaatii miti. Saniifuu maal godhuu dandeessee jechuudha yeroo tana xiqqisho siyaasa mookam ati isii hoon qabdu kawar tokkitti beeynu haadha laalii salafee aboo isiitis akkasuma beeyne jechuudha. Kajaarsa jaalattuu saadhuma san irraa beeysa isiin karaadhaa kana hedduu baati kana warra baayoloojii gaafatta boo noolaa baayoloojiin gama jirti ولا جناح عليكم جتون دلين سنرتين جيرو فيما عرضتم به جتون وان سجنادان دبتن خيست جتورا فيما عرضتم جتون تاني جنان دبتن جتون ما جنادو يتيتما كنمتي موغا دبت مال باني تديروسون من خطبة النساء جتون قادمو دبرتو تارا وان جنادان دبتن فيما عرضتم به جتون وان إسان لكفتن كيست جتورا من خطبة النساء قادمو يوخي قدتو دبرتوتا راججودا برنا يونين انت لبريد أركي قرورك يغيث فور أجرا جيت لا موغمتو تقيجودا دبرتوني زمنا قني جيرمتي أما نمني نجاك أبو توكو توكو جيرا وركا خيثاني خنفان أمو قاجولا دروني إني قبت لاتي جيريجودا أما تعريد جيتون moggaa dubbachuu rudaa jedhanii beekan isaanuu ni beekanii rudaadhaan na arrabsee faajetti ma dubartoonni cinaadhaan jechuu saniifuu takkana cinaan dubbatan keessatti diliin isin irratti hin jiru gizee isaan iddaa keessa jiran jechuuf deemamma oo akkanantum jechuun takkaa'e waan dhoysitan keessatti fee anfusikum jechuun if keessa dhoysitayya if keessa dhoysitaniituma yaa rabbi barana dhalaa bareeddunaa kenni yaa rabbi du'aa godhachitaa ilaa kalmatti moggaadhaan duruu inni kun isa keessa uuma jira jechuudha. Saniifuu kana keessatti diliin isin irratti hin jiru yaa. Alimallahu rabbiin beekeeti annakum isinii kun satazkuruunahunna gana isaan dubbachuu teessanii beekeeti akkasitti isinii falaal godhe kanaaya. Lamaan kanarraa isinii bu'e jemma. Kam cinaan dubbachuu kanaa fi if keessa dhoysitanii uuma halaalaa takka dubbatu jechuudha. Saniifuu amma qummee ka cinaa kunii fi kayif keessa dhoysuudha kun mee kamitti dabee nama fakkeenyaaf hacinaa amma fakkeenyaaf barana karoora kiyya keessa fuudhaa jira dubartii bareeddiyoon arke intala nagayoon arke niin fuudhaa jaa jechuudha kammoo if keessa dhoyse kun niin fuudhaa tana dubbachuu odoon ta'in anti jamiilatun jaa kanuu bira taa'e way ati numa bareedda wama yajidu mislaki namni kakeeti eeysa jira ko fuudhan dubbanne la amma kun maal dubbatu jira bareedin mayti qofa lafa kaayee usikkanumatti kanaan maal jennaan amma cinaa jechuu odoon ta'in isa keessa wooma jira saniifuu maal jaan oromoon ijji walii deemtu maal hin taatu yaanu unu ati kaasita dhageeffattee alimallahu jechuun rabbiin beekeeti annakum jechuun isin satazkuruunahunna gana isaan dubbachuu teeysani dirree baatanii dubbachuu teeysan je'eeti fa'ahalla lakum jechuun isinii falaal godhe ta'ariidaa fi kinaayaa isinii falaal godhe jechuudha walaakin ammoo je garuu laa tuwaayiduunna isaaniif baallaman godhinaadha sirran jechuun dhoysatti baallaman godhinaadhaa fi dhoysaa bakka kanaatti haa wal garruu ispoortii kaaffee achi gaditti maariyaa markaatutti hin ta'e wanni kanaa sirrii miti sirran jechuun yookiin zinaa isaaniif baallaman godhinaadha illaan taquulu yoo jettan malee qawlan maaruufan jecha beekamaa yoo jettan malee jechi beekamaan kami lamaan icha walitti dubbanne san jechumma ta'ariidaa fi kinaayaarraa isaan lamaan sayyoo dubbattan malee waan akkanaa tana ما بكانا في أتيجي ولا ركوب أمناتي أتيتين سافيرا تكوتو جتة قبا ورما خيسن ددمنيني ولا تعزموا نركم سيسنا عقدة النكاح يجوني هدا نكاح نركم سيسنا هذا حتى يبلغ الكتاب يجوني
hanka qaxaroon gayutti ajalau bakka sanka gawtiya sanifu hanka iddaan dhumutti jidduu tanatti hidhaanika hin arkamsiisinaadha amma rabbiin hoggaarraa dhoorku fakkeenya baasii afurii fi bultii qurna san keessa yoo nikaa hidhan nikaan hin ta'u jechuu kennaa jechuudha bakka tanarratti immoo bakka lamatti daqoodaman ulamaa'onni gariin ammoo ni arkamaa jeen lakkiin arkamu eega rabbii walaa taazimuu je hin arkamsiisina akkana ittanii hidhaanika nikaa hidhuun arkamsiisina hatta yablugha alkitaabu jechuun hanka qaxaroon ga'utti ajalau bakka sanka ga'utti wa'lamuu beeka anna allah ya'lam rabbiin ni beeka maa fi anfusikum waan isin keeysaatu ni beekaaya faadaruu jechuun rabbi firraa eegaa jemma saniifuu waan badduu qalbii keeysa fidatinaadhaaya ta isin keeysaatu ni beeka innini inu keeysaa fi gubbaanis rabbi sodaadhaa wa'lamuu beeka anna allah ghafuurun haliim rabbiin nama araaramaadha akkasuma maasiif obsaa ta'uu beekaadha yoo dogoggorrii isinirraa argames achumaan karaan dabrinaa tawbachuu qabdanii araarama kadhachuu qabdanii haliimun jechuun obsa addunyaa irratti isin hin tuqu boodafaa isin qabuun malaa jechuudha laa junaaha alaykum diliin isin irratti hin jirummaas in tallaqtumun nisaa yoo dubartoota keeysanii tan maalam tamassuunna jechuun waan isaan hin tuqiniini waan isaanitti hin bu'iniin je maalam tamassuunna jechuun waan isaanitti hin idaaminiin yoo hiitan diliin isin irratti hin jiru oo tafriduu lahunna jechuun takkaa waan isaaniin dubbatiniini waan isaanii maqaan dhawiniin je oo tafriduu lahunna jechuun takkaa waan isaanii murteeysiniini fariidatan jechuuni maarii waan isaanii murteeysiniini jechuudha ispeesifik gootanii waan hin murteeysiniin diliin isin irratti hin jiru waa takkatti kennuun isin irratti dirqamaa miti ifumaan feetanii yoo kennitaniif malee fakkeenyaaf amma maal jechuu kenname asitti dubartoota kaatee fuutamma isii takka sii taateetuma fuuteeti halkanuma walit dhuftan kana akkanuma lubbuun si keessaa didde yoo kee ABC faa dhaga'uun inni mala ati hooma taatee yoo keessuma tanaa usi jijjiiranii faa jechuudha bakkitti akkas godhanis ni jirti ati intala xiqqoo dhayitee guddoo faa kunoo eegan halkan hoggaa teessu kunoo tana garraan hin barbaadu an abaduu immoo jalqaba hoggaa nikaa godhan san ati maariittiin godhaa malee dibicha kanaan godhaaf hin jenne waan kana jettee murteessine jechuudha saniifuu maarii maqaa dha'uun dirqamaa miti jechuudha duuba gaafaana maal godhuun waa takka maarii isiidhaa kennuu keessatti dirqamni isin irratti hin jiru kennuu dhabuu keessatti diliin isin irratti hin jirtu jechuudha wamatti'uuhunna jechuun garuu isaan qananiisaa je hanqam takka dhiiroome huccuufaa fuudhiiti irra buusimee nafaqaafaatti godhi kaa meeshaa tokko faatti godhi ka qalbiin isiidhaan cabne jechuudha wamatti'uuhunna jechuun isaan irratti galata oola isaan irratti tola ooluu ni dandeeysan alal muusii jechuun qabaataa irratti qadaruhuya qixuma dandeettii isaatiitu irra jira waalal muqtir jechuun ijjeeysa irrattis qadaruu qixuma dandeettii isaatiitu irra jiraaya mataa'an jechuun qananii yookiinis godhii bilmaaruufi akka aada beekametti qixama fakkeenyaaf namni qabeenya qabu tokko warra isaatiif godhu qixa namni qabeenya hin qabne tokko maasii warra fiitii godhu jechuudha hanqas akka godhuuf ni dandeessanii hanqas itti godhaa irraa calinjiinaadha jemma rabbiin haqqan jechuun haqa jeekun alal muhsiniin jechuun warra toltuu hojjetu irratti kana hojjetuun haqa saniifuu haqqan jemma rabbiin asitti jechuudha alal muhsiniina je warra toltuu hojjetu irratti dirqamaa miti jechuu kennu jira sammaasiif haqa jemmoo rabbiin jechuudha saniifuu yoo tola ooluu barbaadan itti godha kanuma akkanaa wanni kun jabduu jechuu jala tuqu jira rabbiin mobaayiluma yookiin miseejuma saniinuu dirree baasuun qabdu lamaan kana achichi dabarsuun qabdu jechuu jira baramma ايوه كان يرمين هارو تاتي كيف ودو بربادي كان مالي كنو ان خرورة يخيسين فودا جراتي ان سيتا اتنا تاتي جرتا رمالي كن دري باتي ما سيتا غندر ايتي تسبر فودته ورثاني دايتي ديتو بيتي تمناخن ناچو دندي كان ممو اودو ايتي لبدا خيده جرتو ورا دايتي ورتي دبچون قبدو وني اتي هاسويتو
dubbuma moggaa takka malee isii tana kana itti nama biraattiin kenninaaf haa jechuu toora san dhayitee dubbachuu ni dandeessee jechuudha. Dhumtee jitee fagaattee. Yoo ni fi. Warra gaafattuu ni taate sun waata kanamsi dhorku hin jiru. Firraa laaluu qabdammoo. Booda gara galtee ceceewurra wanti waan alku tokkootiin. Maal san? Isumaa unikaan siidhadha jettee yoo? Nikaan siidhadhaa jettee isin mari'attee isin tun iddaa keessan jirtu gaa. Akkasimi? Nikaan siidhadha jettee yoo gara galtee yoo akkamii? Akkasimi? Nikaa bakka siitu jira malee ati fiidhachuu hin dandeessu beek himmatan. Saniifuu tana gara galuus ni dandeessa homaatti miti. Dubra gaafattee odoo si abdattee teessu yoo dhiifte kamii? Akkasimi? Boo rabbiin sin dirqu ta fuutee yoo sii ta'uu baatte maatu si rabbi? Maal? Zaahiraan gaafachuun isii iddaa keessa jirtu inumaa hun jirtuu jechuun jira bara haraamii. Taanga. Ammaa si dhorte waa biraan haasa'iin malee. Wata kabo kun dirqama sirra jiru miti. Tasiin ta'in hin fuudhin. Isiniif itti kadhannaa warri fuudha feetanii isii bareedduu rabbi jinaatan. Eeyyuwa. Isii eega fuudhe booda. Dubra jedhee fuudhee waaraadha bada. Ulaagaa duraan waliin lafa kaayatan yoo dhabde isii tana firraa dhiisuu ni dandayaa. Kasimi? Kun imma tuqinsi harkamnaan maal jechuu deemna ree gana gayyaanii haasa'uu teenya. Kasimi? Tatanaa laasa ila qablal maxari odoon roobne galaannin jiruu jedhan. Wayin xallaqtumuunne jechuun yooniif isaanii tan min qabli an tamassuunne jechuun odoo isaanin tuqiniin duratti jechuudha. Waqat farattum lahunne jechuun haala isaanii murteessitanii jirtaniini. Fariidatan jechuun maarii haala isaanii murteessitanii jirtanii. Faaliikum isin irratti ni jira. Nisfumaa farattum jechuudha. Fanisfumaa farattumii fa'aaleekumii bakka tanaa gatame jechuudha. Fa'aaleekum isin irratti dirqama. Nisfumaa farattum jechuun cinaa waan duraan isaanii murteessitanii saniitiitu isin irra jira jechuudha. Maalimma isinii sarara gana ala deebuu deemtan jechuun ma isin tun isiniin taane. Tana dhiiftee bakka gara galtee waan jirtuuf fanisfumaa farattum jechuun cinaa waan isaanii murteessitaniitiitu isin irra jira. Illaa ayyaafuuna jechuun yoo dhiisan malee jechuudha. Illaa ayyaafuuna jarrummaan isinii tansunuu yoo dhiisan malee cinuma sanuu isiniif jechumma. Bakka an cinuma kiyya kanaa usii dhiisee deemiitiif hin gargaarii tabiraa fuudhii. Yoo isaan jaanii isinii dhiisan malee je. Oo yaafuu atakkaa yoo dhiise malee alladhiinni biyyadii harkasaatti jiru dhugdatun nikaahi. Hidhaan nikaadhaa inni harkasaa jiru jechuudha. Namni hidhaan nikaadhaa harkasaa kaayamee jiru sun eenyu? Abbaa manaati jechuudha. Jaarsummaan sun yooniif dhiiseef malee. Lakki atiifiifuu har'aan si hiikuudhaan qalbii cabsee jirta. Gadhuu deemii yoo je'een malee. Saniifuu maquni gamni lachuu jari lachuu walii dhiisuu ni dandayanii. Abaduu immoo kennuufiin ammoo dirqama. Yoo isiin dhiifte malee cinaasan jechuudha. Har'amma ta'oliitii fi tagajiituun garaagarummaan isiidha. Ta'olii tan maariittiin godhaa malee zimma godhamte jechuudha. Zimmaa jechuun bakka gaafaan harkadheen kennaafi jaa. Gaafaan harkadheen kennaafi wanni niin kennuun sun hanqana jee waan kana jee hin murteessine. Amma immoo tagadiitun niin kennaafi jee murteesse.
waan akkanaatiin kennaaf yookiin birrii kuma tokko yookiin kuma lama kuma kudhaniin kennaaf jee murteessee jechuudha. Odoo isitti hin bu'iniin dura gargar ba'uun argamte jechuudha. Gaafa kana fanis maa farattum je cinaa waan murteessitanii saniitiitu isinirra jira. Illaa yaafuu na yoo isaan isinii dhiisan malee oo yaafuu takkaa yoo dhiise malee alladhii biyadii uqdatun nikaahi inni harka isaatti nikaan hidhuun jiru sun jechuudha. Bakka tanarratti immoo inni kun jara lachuu ta'uu ni danda'a jaan. Inni harka isaatti nikaan hidhuun jiru abbaa intalaa fira intalaa san jechuus jennee fassaruu ni dandeenya. Yookiin immoo isa nikaan hidhamee harka isaa kaayame jennee abbaa manaatiin fassaruus ni dandeenya. Lachuuttuu fassaranii jiran kana uumaa cinqiin hin jiru. Waan taafuu garuu walii dhiisuudhaatiitu aqrabu jechuun irra dhihoodha. Littaqwaa jechuun rabbi sodaadhatti kanaatiitu irra dhihoodha. Hadhiise sun amma bakka fakkeenyaaf taqwaan isaa guddoo ta'uu garsiisaa jechuudha. Isii taatus isa ta'us inni silaa dhiise cinaa isaa ka fudhachuu qabu. Hadhiise sun gara sodaa rabbiitti achi dhihoodha. Walaa tansa'ul fadla beeynakum sadarkaa jidduu teessanitti taate tadursan hin irraanfatin ammoo adda baane jettanii iccitii waliifaa wal duubaan baasinaa je wal duuba yaatanii walin arrabsinaadha. Atis gaafa dura intala namaa fuudhan jetteeti bareedduudha jettee fuute jalqaba. Isiinis ilma namaa heeruman jettee nama bareeda jettee si filattee si heerumte. Saniifuu arradda baane jettee atiif isiin tuqin. Isiinis akkana jettee sin tuqini. Sadarkaa jidduu teessanii jirtu san hin irraanfatinaa je. Inna Allah rabbiin bimaa ta'amaluuna basiir. Waan isin hojjettan hundaa'uu ni beekaaya. Galata isinii galchaa. Duubammaa fakkeenyaaf jechuudha. Kun imma jara lachuutuu kattin bu'in dubbanne jechuudha. Mee jara lamaan kanarraa duuba isin ittiin bu'amin tun iddaa lakkaawwachuu ni dandeessi moo hin dandeessume? Salaati. Asalatti. Iddaani lakkaawwatti moo lakkaawwattu? Saniifuu iddaa lakkaawwatuun irran jiru jechuudha. Suuratul Azaab kee dubbatamu gadi dhufuu taaganaa maal jechuun maduraanuu iddaa taa'u jechuun gadaameessa qulqulleessuu jechuudha. Ooyiruu nama tokko namni biraa tokko dhufee seenee bishaan isa duubaan obaasinii jee ergamaan alayhi salaatu wassalaami irraa dhorkee jira. Saniifuu akka bishaan wal duubaa obaasuu hin argamne jechuufi maal godhe jechuun rabbiin waan kana iddaa kana lafa kaa'e jechuun kun imma ittuu bu'amtee hin jirtu wannummaan iddaa teessuu hin jiru. Sanyii sayyoo balleessan. Firuuf godhanii yoonii fi arkaman yoo qulqulluu ta'uun arkamte isiin tun akkamii? Kaayyu wanta rabbiin kaa'e san taa'uma qabdi malee anamma akka ilaalcha kiyyaatti jechuudha. Maal jechuuf deemnamma yeroo tana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tunii tan qanaa teessu salaasata quruu'in xaaraa sadi fixachuu qabdi yookiin dhiinni yeroo saditti dhufuu qabaa jedhee dubbate jechuudha. Kaniifuu ilmi namaa waan dogoggoruu danda'uuf firuufummaan tunuu yeroo garii negatiif taatee argamuu dandeesse jechuudha. Akkuma rabbiin jedhe sanitti yoo deemne irra gaariidha malee tanaan as butuu hin dandeenyu jechuudha. Shari'aan abaduu yeroo hundaa wajji walitti deemti. Hanga guyyaa qiyaamaatti jechuudha. Bakka rabbiin dubbatetti akkuma rabbiin jedhe sanitti itti hojjechuu qabna malee gamana jijjiiruu hin dandeenyu. Abbaan manaa osoon tuqin du'e akkam goonaa والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن جيجتما سون مثلا مجلس انتمالي أكرم الدين في يصير أنا رديمي بيجتشو إن دندينيو يسيسن وصون تكين إنتو نجيسي تميني أنا يبقى بكتنا دوغو غرابو جاجيلا ما سوى قبجيتشو ميكي إني نيو بريني Odootuma jaartii isaatu biraa du'e malee hiikeen duune bara.
आओ दुबी कना दी Sogola nini? fardi lafaan dee Utuma sargii karaa ofu jiranuu fardi lafaan dhawee rabbitti hin godhini inni biraa du'e. Jaartuma isaatiin kuma isaa qabdii maal jetta gaashiin tun? Fardi lafaan dha'ee jecha ni kaan irraan hiikkatumma isii. Maal ta'uu qabdi reemma isummaan tunu? Isarratti azaaya achuu qabdii jechuudha. Jaarsi jaarsuma jechuudha. Kasimi kana keessa gadaame isaas qulqulleessuun odootuma jiruutu abbummanaa ka du'e saniifuu rifachuu qabdi summaanu. Ammumaan rumaan tana kaatee asii isiidhaan ka'e heerumi jechuudhatti hin barbaachisu. Qabeenya isaatis gana eeggattee dhaaluu ta'e barkanuma akkana. Kasimi saniifuu tana mee ba'aayatuma san irratti adiifnu isi. Gara biraan jijjiirruu يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 نما ربي لفقاي سنرتي عاديف نوي تمو دالو داجچ ور ولي دالو غنا گديمنه دبچو تينيا ديرقيدان دالون دنديسني والتينا نمو يوخان اتما اسين سقيبلتو تاتي فوتي ومان قبدو سنغنا دبچو تينيا كدم ديفما وجين حافظوا جچون تيفدا على الصلوات صلاة وشنا رتيفدا والصلاة الوسطى كيساو صلاة چالتو تاتي سن رتيفدا يا وسطى جچون فضلا جچورا صلاة چالتو تاتي سن صلاة ونداو چالتو سن رتيفدا دا جچورا اما ربين دوبا درانو حافظوا جي تيفدا على الصلوات صلاة وشنا جي غرغلي صلاة اسري قفا صلاة چالتو جيجي تکا قفا خيسا دبچو مالتو غرسيسا اسين تو صلاة هند چالو غرسيسا جچورا والصلاة الوسطى جون خيسا وصلاة چالتو تاتي سنرتي فدادا صلاة چالتو تاتي سن صلاة تمي جچورتي علماء اني والقب باقي بكتنا والقبني جران امو ادلان باقي نام بكيسين غرغارتو صلاة نقن صلاة اسري تو غرسيسا علي بن ابي طالب جچو شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر جيجان قويا لولا خندق جيجودا قويا أحزاب سن شغلونا جيجون نهيوة جربيجي نقودني عن الصلاة الوسطى جيجون صلاة جالتو تاتسن صلاة العصر صلاة عصر الرأي نهيوة عبد الله مسعودي تكتمت جيماتي جيجودا میرا گالے برا حدیث خیسو بربان نماسیسی نمنی صلاة عصر دا بيغادي سدبرسي جي فكأنما وتر آله وماله أكنما ورثاتي في قبينة ساوند أبيت جتشورا فقط هبت عملو جاينما وجدني غرين هجومان إنه وجته درابة جتشورا صلاة أسري رتي كذتي سبيت في غوري إرغمان دبته سنيفو صلاة أسري دا صلاة مهند خيساو صلاة چمتودا صلاة الوسطى نسبان نخون صلاة أسري داتي وقوموا لله جتشور ربي فدابت دادا قانتين يجو قتلفتنا لتاتننا سونا مرايا خنما سببين التبوته غافة درانا من صلاة مخيط ودو جروتوي بما ولي والغافة تريجتشورا ولو مقا ودوت ودابتني صلاة الجرانو سبوچو تيريبو يسفين ديسي ووسي صلاة أكنت ياسو ترانجتشو غافة درا سنيفو ربي مال قدري غرغلي وقوموا لله جي ربي دابدا قانتين جچون خجل السنالتا تنينا سونا مارا جچودا تنما خيسن في دينا جچما ايوتاتي تغيات قولي صلاه جان تك امامتاتي في امامني ايوتاتي تبكي دابتو ولكم كان دابتا تقماتي تمغرا سنتل بوكيري فنتن ايزتين ديتي صلاه جيرتامي اتيو امامني صلاه بيتي ما يجي akkas ta'uun hin barbaachisu jechuudha. Caljaa sawa namaarraa jechuma. Kaanitiin ka calliftan jechuun inumaa uhumaan dubbatinaa jechuu odoon ta'in quraana qara'uu ni dandeessi. Waan salaata keessa dhufe dubbachuu ni dandeessa malee haasawa namaa as keessa fiduun sirriidhaa miti. Amma fakkeenyaaf gizee imaama yaadachiisuuf imaama yeroo yaadachiifnu amma fakkeenyaaf yoo dubartoota taate harka dhawan jee yoonii fi dhiira taate immoo subhaanallah jaan jechuudha. Takkana tana shari'aadhaatiitu keeysaa baase jechuudha. Oduma salaata jirtu subhaanallah jechuu tasbiinin maatii wooma salaata keeysa jiru jechuudha. Meemma fakkeenyaaf yoonii fi attifatte salaata keeysatti
alhamdulillah jechuun ni dandeessa moo hin dandeessu mee tana deebisati eenyu cilaaltasa siin gaafate haa tana galgala boruu fiddani ni dandeessa warri jettan waan irra dhaabbatanii ni dandeessa jettan fiduu qabdan Jarsi Qur'aana dogoggore utuu dandeessi. Alhamdulillah waan utuu dandeessi. Isin jarsasitti utuu dandeessi. Fakkeenyaaf namni tokko osoo salaataa jiru jechuudha. Aywa. Hattummaa wayii caamaa fi tokko naa fuudhaa fudhatee yoo deemu. Isin irraa fudhachuudhaaf fakkeenyaaf ta'etti immoo deemee irraa fudhee deemamoo. Yoo hattuun caammaa tiyyana duraa fudhattee isii san fiigee harka qabuun hin dandayaa'ii jemmanni. Qabeemi. Abootuni waan biraan na gaafattee. Amma fakkeenyaaf ergamaan alayhi salaatu wassalaami uqtulul aswadayni je haalammaatoo lamaan jara haala hammaatu san ajjeesaadha. Alhayyata jawweedhaa fi wal aqraba jechuun qeejjabbuu ajjeesaa jemma. Fakkeenyaaf jarri kun maali nama miidhanii jechuudhaafi yoo si ciniinan sumaa salaata jiru kanaahu ni miidhan. Amma fakkeenyaaf caammaa fuula kiyya dura jirtu namni tokko yoo fuudhe harka qabuudhaaf jecha jechumma sani jecha salaanni kiyyoomaan ta'u akkumaan hoggaa isaa na dura dabruu deemu yoo ka'ee humnaan na dura dabruu barbaade uleedhaan itti dabartee yoo inni deebuu dide uleenuu tumuu ni dandeessaa jamma habalees fudhattee waliif fiiguulleen salaatan balleessitu sanirra qiyaafnee jechumma wanni tuyyoo fuudhamte salaatumaan qaafe kanaa sitti hin dhiiftummaas hanqachaa fi kanaa qalbiin kopuma jala kutti wannummaan dhaabbattuun jirtu namtichachi jettee isaa fuudhee harka qabuun hanqisu waan biraa waan fidu natti hin fakkaanne wallaahu aalam rabbii beekamoo imaama salaataa jiru yoo aballeesse yaadachiisu ni dandeenya وتعاونوا على البر والتقوى جي ربين فكينيا نمي tokko odoo salaachisu jiru yoo quraanni harkaa bade ayyoon taa'aa jiraadha isa san irra deebisuun hin dandayaa'e walii gargaaraa jee mire toltuu irratti walii gargaaraa eege jee ni dandeenya wani door kan jirtu tun gaariidha salaata keessatti quraana moo Hakkan ku salaataa. Sumbar salaatumaa ukkamale salaatu. Maaninaan isa keessaa dhuftu jechuudhaaf ergamaan itti dhiise isaa balleessu. Kasimi salaata keessatti ma fakkeenyaaf imaamni odoo nuun salaatu jiru yoo quraana balleessine maaliif itti himnaa akkuma ergama isaa itti dhiifne jechuudha. Kuni adillaadhaatiitu lafa jira imaama keessan yoo inni takka isa mudatte yaadachiisaa ta jettu. Kasimi nuti hoggaa ta'e maal godhuudhaaf itti himnaa jettee timma. Kasimi de salaata keessatti ati bakka kanaa balleessitee namtichi salaata guutumattuu balleessee barsan. Kun imma kan nuti itti himna jechuun jirru kun ayata quraanaa tokko irraanfatee tokko balleesse. Saniifuu san nuti itti himuudhaaf wata'aawanuu alal birriin isa san hunda waan if keessa fudhatuuf ni dandeenya jechuun jirra. Nama lama na taate. Woo kana waan akkanaaf hafi digaa dhageessema. أيوة أكيد ترى deebisuun danda'u jee namni sun je'eetti hima malee namni moggaa jirutti himuu hin danda'u. Amma kunoo maal nu hime hadiisa Bukaariidha. Hadiisa gaafa qiblaan jijjiirame jechuudha. Nu yaadachiise waan guddoo gaafa qiblaan jijjiirame ummata qiblaa malee salaatu jiru
alarraa dhufee bara qiblaan jijjiirame gara kaabaa dacha'aa jedhamee akkasitti alumaatti himamee jarri sababuma sanitti salaatuma keessa odoo jiranuu bakka wal jijjiiranii imaamni gakkutee maamutonni ol dabree akkasii waliin salaatanii sanirra qiyaafnee wata'aawanuu alal birri wattaqwaa ayata quraanaa kajuu fudhannee jechuudha. Hanqa adillaa ispeesifikii namni salaataan ala jiru nama salaata keessa jirutti waa takkallee himinaa hanqa isii jettu garrutti nuti kunu adillaa yookiin ragaa cimaadha. Eeywa. Eey. Ishaar akeektee jechuudha. Kasimi. Keekonni xiqqoo kasalaatu jiru eenyu yeroo san. Aishaami kasalaata jiru akkana jedhe. Saniifuu kophee harka qabuun waan qabdu jechuun jirta motuu ati. Kanaa goonuu dhiisinurra. Wasalaatil wusxaa jecha jiru wusxaan zaahira isaa hoggaa laallee salaata jiddu galeessa taate jechuudha. Salaata hundaaf ta jiddu galeessa jirtu jee warra fassaruu jira. Dhugaa akkasitti inni fassarama abaduu kicaalaan wasalaatil wusxaa jechuun fudulaa jechuudha. Wusxaan ammaa bakka ergamaan alayhi salaatu wassalaami jannatul firdoosi dubbatetti maal jee fa'innaa oowsatu abwaabil jannati jee. Oowsatu jechuun walakkaa jechuu mitimma sun irra caaltuu hulaalee jannataati jechuudha. Saniifummaa jannatul firdoosin jannata hundarraa tarraa oliiti jechuudha. Wasaqfuu arshur rahmaani jaa ergamaan. Gubbaan isaa arshii rabbiitichi ol arshii malee wani takkalleen hin jirtu. Odoo kas ju'uutu oowsatu je'ee oowsatu san irra caaltuu jennee fassarraa jechuu gaafuma sanuu. Saniifuu wusxaa jechi ju'uu fudulaa jechuudhaanis fassaramee jira. Akkummaan tafsiiraatu irra bareedaan isa sanii. Salaata dagatamtu. Wusxaa jechuun isii dagatamtu. Yeroo hujiidhaati wajji walit dhuftee jettu moo dhiiroo dagatamuun isiidhaa kun bakka tamiini. Mee tafsiira keessa barbaannaa fi Waaqa tafsiiratti dachaanaa fi nuti immoo tokko irraa fassarree. Gabbu'ee salaata dagatamtuu taate tan namni hedduu isii dagatu jechuu. Saniifuu wusxaa jechuun dagatamtuu mee ni ilaalla badu ni barbaanna. Fa'in khiftum jechuun yoonii fi sodaatan jeemmagaa. Reefuun tana haafizuutii fadhaa jeen lafa kaa'e. Garagalee fa'in khiftum jechuun yoo sodaatan. Farijaalan jechuun deemaa fi salaataa yaa. Rukbaanan jechuun takkaa'eef yaabbatoo haala taatanii salaataa je. Amma kun yeroo akkamii izalta hamal qitaalu jaaniini. Kun yoggaa lolli wal seene jechuudha. Salaata qoofiidha akkaataatti salaannu ergamaan lafa nuu kaa'ee ture. Saniifuu akkaataa salaata qoofii keessaa kunis tokko jechuudha. Yookaan aduwwiin kara tokko jiraatu taate kara qiblaatiis haa ta'uu kara qiblaan ta'iniis haa ta'u ji'a tokko qofa hoggaa jiraatte lollitti fufee yoonii fi wallolutti hin jiraatin akkaataatti salaatan sabbuluuqa keessatti gayyaanee laaluu teenya jechuudha. Kan ammoo kun hoggaa lolli wal seene ji'a tokko qofa odoon ta'in aduwwiin isaaniin marsitee jechuudha. Bakka tana karaa nafirraa laallaan hoggaan jiraatin lollinis oogwee hoggaa waliin jiraate farijaalan jemma. Deemaa salaataadha. Rukbaanan takkaa'eef yaabbatoo haala taatanii salaataa. فإذا منتم جتون وقانا قيتاتني لبوتي سنرتي أمنتن فاذكروا الله يجور ربي الصلاة كما علمكم كإني سنبرسيستي ما لم تكونوا تعلمون أوان بيني سنفو فاذكروا الله جتون ربي الصلاة جتورا فاذكروا الله جتون ذكري الدميسة مي زائرة خنا يفسر رفي تاتي أبدو كنت كسكوالي والناس وجروا صلاة وان تاتيف فاذكروا الله ربي صلاة جيتم مسير متك إبلا الدبيئة شروط أساهم دقوتا دا أكسي الصلاة دا والذين يتوفون يجوا ردوان منكم سنين راقدوا ويذرون خديسا أزواجا جيتوا ورثاني خديساني برادوية وصية جيتون عدامني جي لأزواجين جيتون ورثاني سنيف عدامني متاعا جيتون كاننيو بشنن عدامني في إلى القول
hanqa woggaadhaatti haadhaamanii fi غير إخراج جتون بافمودا ملتي ودون باكني بكو مجرن سنة وقاقوتو عجراتنيه قل مجال قبا من تيراتي جنما إني قل شارمي جراجتما ميه إيسان شارمي وصية جي هذا مني لأزواجهم ورثاني تيفجي وصيان درانو فلا وصية لوارث جني لفخيني آية ميراثات شارم سيجي خون أمو مال جي غرغلي ريفون تنا يتربتن بأنفسهن 4 أشهر و10 سجوسنين شارم تيجرتي درت عدان يوخيني سنكيسين أزايا باتو أبا من أيسيدا خرادو إرتي وقاقوتو تري إيغان أمو ربي وانسان قتك إيسي جتوما إرد إيريسو تاتي قتك إيسي مال قد مربين فيدي باتي أفوري في بلتي خناني تدي بسي آية ريفو قتسانين شارمي جتشو سني دندي ساجي أما سيس وسيا بكجو تنتمو آية ميراثاتين شارمي جتشو سني دندي سا نما سيدالو ونمان تامتو هنجرتو تنمو دو أتدامون تيسو ما أجتي ربي لفقايا جرا فإن خرجنا يتو يوسان بان فلا جناح عليكم جتشون دليني سنرات هنجرتو إسن آنا سيدارت فيما فعلنا وانسان هجتن كيستي في أنفسنا يتون قام سانيتي من معروف جتوني وانتوتا بيك من الرا قام سيدات جيا وان شريعة وجي والقلو جتودا أما فكين يفشتو فجافتفا على ديمو ودون تين جتودا تنمي نبانو وما شريعة وجي والقبت جتودا ما تنيفو تكفي تو قبض مالي مشتو فتي دي رفا خيزة الديموتي تنا شريعان إنما ونيمتو والله عزيز حكيم جتو ربين جباؤ جيسايا سنيفو يويتن آناني سيدا إسان دور كتن ربين إسن غافتو تابودا جبا إسن الراباسو تاججودا وللمطلقات وريني خمن دافو متاع جتون كاننين تاتو دايا بالمعروف جتون أكبه كمت جتوما ورمهي خمي ولما غلطو جتودا تنسكني في تماسيس تقني في هندماو توجتورني في توجنتورنيس متاع جتون كاننين تاتو دا بالمعروف جتون أكبه كمتي ويتقولون نجري جتون فكا حقا جتون قنياكا على المتقين ورى رب صدات الرتياك جيا كذلك جتون كنتي يبين الله لكم ربي نسني بالدباسة آياتي جتون قرصة كنتي سني الدباسة لعلكم تاكلون أكبه تنيف جتة ربنا كنتي سني الدباسة مي كومبير قوني وقال عليه إسين تقامين تمارين إسيرا في مرتان كيستي مال جئي ترمي چولتي حقا على المحسنين جئ فتمره warra toltuu hojjetan irratti haqaa jechuudha amma immoo as dhufee garagalee walil muxallaqaati je walumaa galattu warruma hiikaman hundaafuu je'ee deebi'ee maal je haqqan alal muttaqiina jechuudha amma immoo abaduu yoo kompeer goonee laalle tan itti godhuun irra jabduudha isii qalbiin isaa barra cabxesanii jaan tamma odoon tuqamin akkuma dhuftetti warra isaanii deebite خواطك كله حركتين قبل كانوا أركلوا لا وقالته نمنمانو وامبراج جانيريان سيراتيس نعرب سيتي جودا قلب ما نسيراتو ما سيس نجابتي سنيفو شريان قلبي نما جابسوان إمبربان نف تسلا إنما ونيت قدامون الرجب جودا إسي سني جانين حقا على المحسنين جنان ورطلتو جتني رتجي وكان تلتو نجدوين جي كما تيسونين دنديا tokko tokko namaa jennaan rabbiin fide haqqan alal muttaqiina jee taqwaan barbaadu jechuun hin ta'u gaamma bakka tanatti abaduu jumuurri asitti tasilaa fudhachuun irra jabduudha isii reefuun tanaasanii janiin kazaalika jechuun akkanatti yubayyinullahu lakum rabbiin isinii badda baasa aayaatii jechuun gorsa saaya yookiin aayaatii shari'aasaa kanatti isinii dabaasa la'allakum taaqiluun akka isin beeytaniif jecha alam tara jechuun san agarree je يا إرجما خيّة إلى الذين خرجوا جتون جرا والربانيسا والربانسان ساتين أجر يا إرجما خيّة ألم ترى جتون رؤيا أكم بان ديرو أركن سجد للالو آتي بان ملء برجراته ودون تنجتودا ألم ترى جتون ساتين تجيني جنة فسروني دندينيا جنما مرادا جتودا إلى الذين خرجوا جرا والرباني
من ديارهم جتون بيا ثانيرا وهم ألوف جتون على إسان قماتا مثانين هدر الموت جتون دوا صدادا إسان كنا ما قم ميكا كتا خيستي ولي فنقل مفسرتوني جتودا قوم كما فرجا قوم كما سديجا قوم كما شنجا وكا ولما فنقل لي إسان كن أمتا خمديرو أمتا بنو إسرائيل الرأي جتودا قومي نبي جيتي ثاني إنيو مكان ساجنان هزكيل جامعة جتودا بالزاي زاين كراني أمك هزكيلي جتورا ما وهم ألوف جتون قماتا مجمل ربي نوفنمنه حذر الموت جتون دوا صدادا دوا بقاف جتش بيجساني رايا بيجساني خريلان سيني جتورا ركم نتاؤون جامو سيناني ركم خانا بقاية خاني ديمن جتورا فقال لهم الله ربي لساني نجي موتو جتون دما جئني أكستني دماني ثم أحياهم إيجانا إساني خاص ربيني إن الله ربي لذو فضل أبا تولا قداداتي على الناس نمرتي تولا قداو ليني ولكن أكثر الناس لا يشكرون الردون نما ربي غلطهم فتنجم مويا ثانيفو ربي درات إيشتي بكت درابات جيرتو جيشورا قدر ربي جلا نمنم ما بودا دو هنجرو نما بايجيت خانا تودا وجين ركوبا سنسان بكتني ديما ربي بكما إسان دكال سنتي إسان فت جيشورا ثانيفو فسروا إلى الله ملي غرا ربي ديسا ملي غرا برا ديسون انجرتو جيشو ديمما وقاتلوا جيشو لولا في سبيل الله خرا ربي تيف جيشا لولايا دري لولا رتير ما تني داف جيشان دوتنيا وعلموا بيخا أن الله سميع عليم ربي دقايا بيخا دا ندقايا جيشا سنجتني وجيتي سنسني بيخا غلطي سني قلت جيبو من ذا الذي يقرض الله ما إنيماتي تربي بلك إيش قرار ربي خنا خيجتية ثانيفو لولا جدي جنو لولي أكاتا لما جتشورا كامان الترماتي لولونيس جرا أكاسم ماتين كبينيا خيخنتي كبينيا خيتينيس لولون جرا لچوتون ولي لولونيس نمجرا جايا ثانيفو منزل الذي يقرض الله ما إنيما ربي بلك إيشويا كردنا سنة لكي بريدا فيضاعفه له خير ربي نساف دچا قدو أضعافا كثيرة جتون دچا باية خني دچا قدو فيها غلطة قدا خني غلطة قلتوف وانت خلا ربي خيس باتي ربي نقا فكينيا قدو بشنقا متا تربك أبو خا تربنو ما سفري دبك أبو ساني وجولي فكيسي چورا دب تربة جتوما ثانيفو واني خلا ربي ربي غلني سيدا دب تربان غلطة قلفمايا والله يقبض يجون ربي نما فدراني تكيسايا ويبسطو يجون قبل التبلي سمويني ثانيفو خربين التبلي سن خربين كبين يساتي تكيس سن التاخنتو أكين سنيس ديميلو لجايا وإليه ترجعون جيشوني قرم ربي ديفمتني سرابا كدايتنين كبدني ثانيفو بودا إني قلتيسني قلشا إسن درال فنبلي سجايا أزانا نفكات asuma dhaabnu ga'u gaafii heddummaa ta'e isin duraa gabaabsee kanaaf